hordoftoota chaanaala barsiisaa Amaan yeroo darbee danaalee jaboo kan jedhu ilaallee ture. Har'a immoo hojiirra oolmaa danaalee jaboo kanaa fi danaalee diriiroo fi jaboo kan jennu kan ilaallu ta'a. Hanga dhumaatti nu wajjin turaa isiniin jedha. Hojiirra oolmaa isaanii yoo ilaalle fakkeenyaaf dheerinni rogoota lamaan lafa bashannanaa boca rog-sadee qabu tokko meetira 30 fi meetira 20dha. Naannoonni lafa bashannanaa kana lafti bashannanaa kana naannaan isaa meetira 76 yoo ta'e dheerina roga sadaffaa barbaadi. Kanaaf naannaan bakki bashannanaa kun bifa rog-sadeetiin kenname waan ta'eef dheerinni inni sadaffaa xaa yoo jenne xaa kan argachuuf naannawaan inni ta'a eda'ama rogoota isaa waan ta'eef 30 eda'uu 20 eda'uu xaati. Kanaaf naannawaan 76 waan nuuf kenneef 76 ni ta'a. 50 eda'uu xaati. 50 gara 76tti yoo finne 76 hir'isuu 50 waan ta'u 76 hir'isuu 50 immoo meeqa ta'a? 26 ta'a. Kanaaf iyyuu inni sadaffaa 26 jechaadha. Inni taanu fakkii kanarraati. Fakkiin kun burcuqqoon armaan gadii kun bishaan hammam qabachuu danda'a kan jedhu oleen burcuqqichaa kennamee diyaameetiriin kenname raadiyeesii barbaaduudha. Raadiyeesii erga arganneen booda hammam qabata kan jedhu qabee isaa waan nu gaafateef diyaameetiriin 4 waan ta'eef raadiyeesiin immoo diyaameetirii hiruu 2ti. Diyaameetiriin 4 hiruu 2 immoo 2 ta'a jechaadha. Kanaaf qabeen hammi burcuqqoon kun qabachuu danda'u qabeen isaa ni ta'a. Paaraa iskuweerii baay'isuu haa waan ta'eef foormulaa kanarraati. Paa baay'isuu raan immoo 2 iskuweeriin 4 baay'isuu haan 6 hojjaan isaa 6 jechaadha. Akkuma asirratti argitan hojjaan isaa 6 oleen isaa jechaadha. Kanaaf 3 iskuweeriin 2 iskuweeriin 4 baay'isuu 6 meeqa 24 miilii paa miilimeetira iskuweerii ta'a. Kitaaba keessan irratti 12 kan jedhu sun sirrii miti jechaadha. Sirrii miti. Okay. Inni taanu kanaafuu burcuqqoon kun bishaan miilimeetirii meeqa qabachuu danda'a? 24 paa qabachuu danda'a jechaadha. Miilimeetira kiibii 24 jechaadha. Inni taanu gilgaala 5.8 kan ilaallu ta'a jechaadha. Gilgaala 5.8 immoo ooruu qonnaa aaddee meetii boca rog-sadee qofa sirrii qabu keessatti dheerina rogoota 30 40 fi 50 yoo ta'e naannawaa ooruu qonnaa kanaa barbaadidha. Nettaanee immoo bal'ina ooruu kanaa barbaadidha. Naannawaan ni ta'a. Naannawaan eda'ama naannawaan isaa bifa rog-sadee waan ta'eef eda'amni rogoota rog-sadee naannawaa nuuf kenna. Kanaafuu 30 eda'uu 40 eda'uu 50 dhibbaa fi 20 ta'a jechaadha. Dhibbaaf 20 ta'a naannawaan isaa. Bal'inni immoo bal'inni rog-sadee tokko takka lammaffaa hundee baay'isuu hojjaa waan ta'eef hundeen keenya 30 oleen keenya immoo 40 tokko lammaffaa 30 baay'isuu 40 meeqa tokko lammaffaa 30 baay'isuu 40 1200 ta'a. 1200 lamaaf yoo hirre immoo 600 meetira iskuweerii 600 ta'a jechaadha. Kanaafuu bal'inni ooruu kanaa meetira iskuweerii 600 ta'a jechaadha. Inni taanu lafti manni barumsaa sadarkaa tokkoffaa irratti ijaarame tokko boca iskuweerii qaba. Yoo dheerinni roga tokkoo 200 ta'e naannaa mana barumsaa kana barbaadi. Bal'ina mana barumsaa kana barbaadidha. Naannawaan iskuweerii yoo dheerinni roga iskuweerii tokkoo isaa ta'e naannawaan isaa rogoon isaa walqixa waan ta'eef naannawaan isaa meeqa ta'a? 4 ta'a. 4 baay'isuu isaa jechuun rogoon dheerinni rogaa kenname 200 4 baay'isuu 200 800 ta'a jechaadha. Kanaafiyyuu naannawaan mana barumsa kanaa meeqa? 800.
hangam bal'ata bal'inni isaa hoo bal'inni isaa jechuun immoo lafti bifa iskeeriitiin hojjetame waan ta'eef bal'inni iskeerii saa iskeerii dheerina rugaa iskeerii waan ta'uuf saa iskeerii saa jechuun immoo dheerina rugaatii 200 nuuf kenne 200 iskeeriin immoo 200 yoo waliin baay'ifne 40,000 ta'a jechuudha. Meetira iskeerii 40,000 ta'a jechuudha. Meetira iskeerii meeqa? 40,000 ta'a. Kan itti aanu piriizimii reektaangulaawaa armaan gadii dheerinni seentimeetira 2 dalgeen seentimeetira 3 fi oleen immoo seentimeetira 4 qabu piriizimii reektaangulaawaa kana kiiboota yuunitii meeqa qabu baachuu danda'a kan jedhu piriizimiin kun haala kanaan nuuf kennamee jira. Kanaafiyyuu meeqa baachuu danda'a kan jedhu kana adda baafachuudhaaf maal barbaaduu qabna? Qabee isa hanga inni qabatu barbaaduu qabna. Qabeen piriizimii kana ni ta'a. Dheerina laa yoo bakka buufne dheerina baay'isuu dalgee waa yoo bakka buufne hojjaan immoo haadha. Kanaaf dheerinni seentimeetira 2 baay'isuu seentimeetira 3 baay'isuu 4ti. Kanaaf isaan kanneen yoo walitti baay'ifne 24 seentimeetira kiibii ta'a inni qabachuu danda'u. Kanaaf maal jennaarree? Kanaafuu piriizimiin reektaangulaawaa kun kiiboota yuunitii 24 tu guutaa jechaadha. 24 tu guutaa jechaadha. Inni itti aanu piriizimii reektaangulaawaa tokko dheerina dalgee fi oleen isaa wal duraa duubaan dheerinni 6 dalgeen immoo 4 oleen immoo 8 haala kanaan nuuf kennamee jira yoo ta'e maal barbaadna? Qabee piriizimii reektaangulaawaa kanaa barbaade. Qabeen piriizimii kanaa qabeen ni ta'a dheerina baay'isuu dalgee baay'isuu olee waan ta'eef dheerinni seentimeetira 6 baay'isuu dalgee seentimeetira 4 baay'isuu oleen immoo seentimeetira 8ti. Kana yoo waliin baay'ifne 6 baay'isuu 4 24 baay'isuu 8 immoo 198 seentimeetira kiibii ta'a jechaadha. Seentimeetira kiibii qabeen isaa. Afuraffaa qabeen piriizimii reektaangulaawaa tokko kiibiik seentimeetira 240dha. Piriizimiin kun dheerinni isaa seentimeetira 8 yoo ta'ee fi dalgeen isaa seentimeetira 5 yoo ta'e olee piriizimii reektaangulaawaa kanaa barbaade. Kanaafiyyuu furmaata qabeenni ta'a dheerina baay'isuu dalgee baay'isuu olee waan ta'eef dheerinni keenya qabeen nuuf kennamee jira 240 seentimeetira kiibii waan ta'eef ni ta'a seentimeetira 8 baay'isuu seentimeetira 5 baay'isuu hojjaan yookaan oleen isaan beekamu. Kanaaf 8 baay'isuu 5 40 jala 40 yoo jenne haan 240 jala 40ti. 240 yoo irre meeqa ta'a? 6 ta'a jechaadha. Seentimeetira meeqa? Seentimeetira 6 ta'a. Kanaafuu oleen piriizimichaa seentimeetira 6 jechaadha. Oleen piriizimichaa seentimeetira 6. Inni itti aanu manni jireenyaa tokko dheerinni meetira 4 fi dalgeen meetira 5 qaba. Oleen mana kanaa meetira 3 yoo ta'e qabee qilleensa mana kanaa shallagee qabeen ni ta'a maal jenneeni? Dheerina baay'isuu dalgee baay'isuu olee waan ta'eef ammas 4 baay'isuu 5 baay'isuu 3ti meeqa? 60. 5 baay'isuu 4 20 baay'isuu 3 60 meetira kiibii ta'a. 60 meetira kiibii ta'a jechaadha. Inni itti aanu manni hundeen isaa iskeerii ta'e tokko dalgee 4 qaba. Qabeen mana kanaa kiibiikii meetira 56 yoo ta'e oleen mana kanaa shallaguudhaaf akkuma duraa qabeen ni ta'a dheerina baay'isuu dalgee baay'isuu olee waan ta'eef hanga akka ilaalaa jiru hojiirra oolmaa danaalee jabaa waan ta'eef kanaaf
Vooliyuumii yookaan immoo qabeen isaa 56 ni ta'a. Dheerinni hundee iskuweerii waan ta'eef hundeen iskuweerii 4 jedhee jira. Dalgeenis 4 ta'a. 4 baay'isuu haati. Kanaaf 56 ni ta'a. 4 baay'isuu 4 haanis 4 waan ta'eef haan hin beekamu waan ta'eef 4 baay'isuu 4 16 16 56 ni ta'a. 16 meetira iskuweerii ta'a. Jala 16 jala 16 yoo jenne kanaaf haan keenya maal jala 16 56 16 yoo hirree 3.5 ta'a jechaadha. Meetir kiiyubii meetir iskuweerii yoo hirree meetira ta'a waan ta'eef kanaaf oleen mana kanaa meeqa 3.5 jechaadha. Oleen mana kanaa 3.5. Okay. Inni taanu 8ffaan burcuqqoo kana yoo ilaalle burcuqqoon kun oleen isaa miilimeetira 5 hundeen isaa immoo maalidha siliinderiidha. Hundeen isaa geengoo waan ta'eef diyaameetiriin miilimeetira 3 jedhee kennee jira. Miilimeetira 3 jedhee kennee jira. Kanaaf amma burcuqqoo kanarraati maal gaafatee kan nu gaafate fakkii 5.54 armaan gadii fakkii fakkaatu tokko aannan hammamii qabachuu danda'a kan jedhu aannan qabee isaa barbaadna jechaadha. Qabee isaa barbaaduudhaaf raadiyeesii barbaaduun dirqama. Raadiyeesii barbaaduuf diyaameetiriin 3 kennee jira waan ta'eef diyaameetiriin 3 raadiyeesiin immoo daara 2ti. Daara 2 jechuun 3 1.5 miilimeetira 1.5 raadiyeesiin. Kanaafiyyuu qabeen siliindarii kamiyyuu paaraa iskuweerii baay'isuu haati. Kana jechuun paaraa iskuweerii jechuun gara biraatiin qabee jechaan bal'ina hundee baay'isuu hojjaa olee waan ta'eef bal'inni hundee kan geengoo paaraa iskuweerii ta'a waan ta'eef paa baay'isuu raan 1.5 iskuweerii baay'isuu 5ti. 1.5 iskuweeriin si'a lama yoo waliin baay'ifne 2.25 taati. 2.25 baay'isuu 5ti. 2.25 baay'isuu 5 immoo 11.25 paa miilimeetir kiiyubii ta'a jechaadha. Miilimeetir kiiyubii ta'a. Okay, kanaaf burcuqqoon kun aannan miilimeetir kiiyubii meeqa baachuu danda'a? 11.25 baachuu danda'a qabaataa jechaadha. Barnoonni keenya irraa asuma irratti raawwata. Waan dhaggeeffattaniif galatooma.